Rane komande posten magala dembidolo te boba fame loltot ni adabli summa oromo di basadita an magala sena ni rujachun hawasa unkurajra chusani namot ni garasi dubefne efsaniro yehu ningada dabalata odukana akatanu tibesa. Labsi niro muddama yero lamma faf battala labsa min raya gale gudin kelle wolle gatti kan argamtu magala dembidolo urana sirna bayre beyettin weraram tetim urani komandi postin grasitti bobba fmejru kun ummata nagara tras hasaro obsuna je chara watu raya gale idafi dararani hawasa magala chara tra watu amateram urani sirer kawlana magala dembidolo bu fatejru kun yero mammo loltota dabli summaworo mo ibbasadi taantu magala dembidolo sene jechun jiratota onkura jiratchu dubbatu namni grasi dubbif Kerofi jiraattonni magaalicha hedduun hidhaatti guuramaa jiraachuu kan jiran namni kun dararaan raawwata muhammaate namoonni hedduun gara bakka birootti baqachuuf dirqamuu isaaniis ibsaniiru. Hidhaan kun gara poolisootaa fi qaamolee nageenyaa magaalichaattis ce'uu isaa eeran. Itti gaafatamaa nageenyaa magaalichaa dabalatee miseensonni poolisii Oromiyaa afur ajaja isaanii waliin hidhamanii jiraachuu ibsan. Waraanni sadarkaa olaanaan dambidolloo keessaa buufatee jiru kun ammas dargaggoo adamsuu jechuufi waan jiruuf qeerroon of eeggannoon socho'uu akka qaban dhaaman. Gama biroon adda bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabduu maqaa jedhuun aanaalee godinichaa kanneen akka gidaamiirraa namoonni qabamanii magaalaa dambidolloo fi iddoowwan birootti hidhamaa jiraachuun beekameera. Keessumaa bitoota isaa 14 guyyaa gaafa roobii waraanaa mootummaa konkolaataa lamaan magaalaa Soosaarraa gara dambidolootti imalaa ture irratti aanaa gidaamii gandalaaloo garee naannoo bosona garjeedaatti tarkaanfii fudhatameen wal qabate jiraattonni naannoo qabamanii hidhamuu isaanii raadiyoonii sagalee Ameerikaa gabaaseera. Waraana mootummaa konkolaattota lamaan aanicha keessaa qaxxaamuraa ture irratti tarkaanfii fudhatame qabatamaa ta'uu fi sababuma kanaan namoonni nagaan qabamanii hidhamaa jiraachuu fi reebichis raawwatamuu isaa aangaa'onni mootummaanichaallee mirkaneessaniiru. Jiraattonni naannoo raadiyoonii sagalee Ameerikaa dubbisee yaada kennaniin waraana mootummaa aanicha keessa qaxxaamuree ture irratti qaamni tarkaanfii fudhate loltoota adda bilisummaa Oromoo ta'uu fi haleellaa kanaan miseensonni waraana mootummaa 12 ajajoonni lamaa fi humni tikaa tokko ajjeefamuu ibsan. Aangaa'onni mootummaanichaa gama isaaniitiin tarkaanfiin waraana mootummaa irratti fudhatame dhugaa ta'uu mirkaneessuun qaama tarkaanfii fudhatee fi miidhaa waraana mootummaa irratti dhaqqabeera jedhame kan addan baafanne ta'uu eeran. Yeroo ammaa waraanni bilisummaa Oromoo seeniiraa sababa jedhuun magaalonni godina qellee wallaggaa, dambidolloo, gidaamii, qaaqee fi kanneen biroon akkasumas naannoon bosona garjeedaa waraana sirna baahirree biyyattiin sadarkaa olaanaan weeraramee jira. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti kan argamu waajjirri galii biyyoolessaa kan naannoo Walloo Safar jedhamu jiru humnoota mootummaattiin saamamu maddeen gabaasan. Akka gabaasa maddeenitti galmeewwan ragaalee fi meeshaaleen akka kompiitaraa humnoota tikaa sirnichaatiif fudhatamu himaniiru. Badri Yusuf waan qindeesse qaba. Waajjirri damee dinagdee biyyoolessaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee naannoo Walloo Safar jedhamutti argamu humnoota mootummaattiin saamamu maddeen gabaasanii jiru. Akka gabaasa maddeenitti galmeen ragaa waajjirichaa qabeenyi fi walumaa gala waajjirichi humnoota tikaa mootummaa eenyummaan isaanii ammaaf addan bahiniin guutummatti saamamanii jiru. Humnoonni saamicha kana raawwatan hojjettoota sodaachisuun galmeelee fi kompiitaroota hojii maraa fudhatanii deemuu isaanii namoonni dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Mee waajjirri kun eessatti argama? Maali waajjirri keessan dhibamaa hojjetu? Dubbiin baay'eedha akkuma jiru damee diinagdeerraa kan jiru baay'eedha dhimmichisaa akkasisaan magaajira keessa waan ta'eef sirriitti dubbisuu dandeenyu garuu ishiinni hordofaa isaan waa tokko ni dubbanne rifa kan jiru baay'eedha wallaalanii akkuma jiru ragaan kaammamee inni akka baay'een beekamu mannis dubateeru kompiitaras dubaniiru. Akkuma jiru ragaalee biyyatti jalaa gubaniiru inni akka ta'een beeknu akka isin hordofanii kun hin baanee agarra. Sababni saamichi kun raawwatameef ammatti adda bahuu baatus galmeelee barruun jiran hedduus achumatti akka gubantu gabaafamee jira. Saamicha waajjira damee dinagdee biyyoolessaa magaalaa Finfinnee naannoo Walloo Safar jedhamutti argamurratti gaggeeffame kanarratti aangaa'onni mootummaa hanga ammatti waan jaan hin qaban. Akka namoonni itti dhiheenyan dhimmicha keessa beekan jaanitti saamichi shiraan raawwatame kun akka hin qoratamneef hojjettoota doorsisuun cinatti
gara mootummaatiin ifatti irra ciifamuun dhoifamaa jira. Qabeenyi dhuunfaa aangoota waajjirichaa kanneen akka kompiitaraa humnaan saamichaa raawwatame kanaaf saaxilamuu namoonni dubbifne dabalataan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Sababni waan kana godhaniif maal jettaati? Waa tokko dubbachaa jiru ciqee akkam baasne jedhanii bakka ijoollee keessa jiran sodaachisaa jiru. Kanuma infoormeeshiin goonis mee hordofaa jechuudha. Kompiitaraan jira kompiitaraan kuufe jirullee akkuma jiru ragaa fudhataniiru. Kan namicha kana abbaa deemsaallee kan maqaan isaa garisaallee fudhatanii laaptooppii isaallee bitanii abiddoonis bitaniiru. Dibamiira jechuun manni akkuma jiru hin dibamne garuu dookumentii jiru hundumaa jechuu keessatti dibamiiru. Garumaan garuu kan isaanii kan shakkaa jiru walumaan isaan keessa iyyuu rakkoo waan jiran fakkaata. Sirni wayyaanee kallattii hedduun mormii uummataan raafamaa jiru humna waraana irratti hirkatee hojiilee bulchiinsaa keessaa akka harka galfataniif kallattiin kumaandi poostii ajajuun biyyattii raafama yaaddoo keessa galche. US America magaala Minneapolis fi naannoo ashii jiraatan maraa waldaan hawaasa oromoo fi koreen deeggarsa uummataa OMN hunda duraa baga hundeeffama waggaa arfaffaa OMN isin ga'e jecha magaalaa seena qabeetti OMN itti hundeeffame Minnesotaatti bitooteessa 31 bara 2018 waaree booda sa'aalum irraa eegalanii hanga galgala keessaa sa'a 8tti sagantaa kabaja ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa fi tuumsa OMN qopheessanii kabajaan isin affeeraniiru. Teessoon Heights Event Center 820 14th Avenue North East, Columbia Heights, Minnesota 5521, Minnesota. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan nu quunnamuu dandeessu. Sagantaa kanarrattis xiinxalaan siyaasaa fi daayirektariin OMN obbo Jawaar Mohaammed, Profeesar Isqeel Gabbisaa, Dr. Biraanuu Leenjisoo fi miseensa boordii OMN fi barreessaa fi gaazexeessaa Jaafar Alii argamuudhaan hawaasa Oromoo waliin adeemsa qabsoo Oromoo fi karoora hojimaata OMN gala fuulduraa irratti marii kan taasisan ta'uun beekameera. Marree kottaa OMN tumsaa. OMN tumsuun immoo qabsoo mirga abbaa biyyummaa Oromoo walii galaa tumsuudha. Koree deeggarsa uummataa OMN Minnesota. Godina Harargee ba'aa magaalaa Gooroo mootii jedhamtu keessatti humnoonni agaazii hawaasa keessa faca'uun nageenya uummataa booressaa akka jiran maddeen gabaasan dabbaloonni OPDO naannawa san jiran dargaggoota hedduu sobaan yakkuun loltoota agaaziittiin wajjiin ukkaamsanii hidhatti guuraa jiru jechuun jiraattonni dubbataniiru. Faayizaa Eliyaas jiraattota naannichaa dubbisuun waan qindeessite qabdi. Sirni mootummaa faashistii wayyaanee duula dargaggoota Oromoo reebuuf hidhuu cimsee itti fufee. Duulli qeerroo hidhuu kun godinoota Oromiyaa mara irratti kan xiyyeeffatee ta'u innumaatu baha Oromiyaa keessatti bal'inaan duula kana geggeessaa jiraachuu dubbatan maddeen. Haaluma kanaan godina Harargee baha aanaa Gooroo mootii magaalaa mootii keessatti humnoonni agaazii hawaasa keessa faca'uudhaan nagaa hawaasaa booreessaa jiraachuutu dhaga'ame. Magaalaa Gooroo magaalaa jechuun amma isaan keessaa baay'ee beellee gara gara
Kabinonni OPD waalichaatis rakko humnoonni kanneen gaggeessaa turan tumsuudhaan dargaggoota hedduu maqaa isaanii dabarsanii kennaa jiranii jaammaddeen. Mootummaa wayyaanee eegga gaafa labsii yeroo muddamaa kan mana maree bakka bu'oota uummataa biyyattiitiin fudhatamu osoo hin argatiin humnaan labsatee jalqabe hawaasa nagaa irratti hidhaa fi ajjechaa jimlaadhaan gaggeessaa jiraachuun beekamaadha. Hidhaan humnoota tika mootummaa wayyaaneetiin hawaasa nagaa irratti gaggeeffamaa jiru kun abbootii araddaa irrattis raawwatamaa jiraachuu torbe darbe keessa isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Dulli maqaa komaandii poostiitiin hawaasa hiraarsaa jiru kun godinoota hedduu keessatti dargaggoonni humnoota agaazitiin ukkaanfamanii fuudhaman gariin eessa akka isaan geeffaman wanni beekame tokkolleen hin jiru jaa gabaasni achirraa hin dhaqqabe. Dabalataan maddeen akka himanitti torbee dabre qofa keessa magaalota akka Calanqoo, Dadar akkasumas Ciroo fi mi'eessuu keessatti gochoonni fakkaatoon akkanaa raawwatamaa ture ammas itti fufeetti jira jaan. Lammiileen Oromoo dhaabbiidhaan quufsiifamuun magaalaa Sabbatatti geeffamanii turan bulchiinsa magaalattiitiin rakkoon jabduun isaan ragaa jiraachuu dubbatan koreen deeggarsaa fi deebisanii dhaabuu bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin ijaaramee ture dhimma isaanii hordofee furmaata tattamaa laachuu fi akka qabus gaafataniiru Usmaan Abdullatiif. Lammiilee Oromoo shira wayyaanee fi bulchiinsa naannoo Somaaleetiin qeefee qabanii irraa buqqifamanii magaalaa Sabbataa fi naannoo isii qubsiifaman rakkoo ulfaataa keessummeessaa jiraachuun dhagahame. Lammiileen kanneen baay'inaan namoota 236 hangaan wayiti ta'an kaampiiwwan adda addaa yeroof keessa qubsiifaman irraa bulchiinsa magaalaa Sabbataatiin hangaras fidaman ta'uun beekame. Lammiiwwan kanneen erga magaalaa Sabbataa fidamanii haasee iddoowwan dhaabbiidhaan akka qubsiifamaniif isaaniif qopheeffamte keessa osoo hin taane manneen jiraattotaa keessa kiraa galaa jiraachuu jiraatan magaalatti OMN itti himan. Bulchiinsi magaalaa Sabbataa lammiiwwan kanneen gantoota jiran keessa facaasuun dargaggootaa fi shamarran dhaabbatoowwan garasitti argaman keessa qarshii 900 hanga 1000 fi 200 akka hojjetaniif qacaruun ifoome. Akka maddeen OMN addeessanitti lammiiwwan kanneen irraa ji'oota 3 bulchiinsi garasii kan kiraarraa kafalu ta'uu himuun ji'a 3 booda garuu waan hojjetan irraa akka if danda'an kiraas firraa kafalanii jiruuf jireenya isaanii akka tirsaniif taasifamaa jirani. Jidduu galeessaan manneen isaan keessatti argaman qarshii 600 kiran kafalama. Haala qabatama jiruun miindaa isaaniif kafalamu kanaa waliin ji'a 3 booda gargaarsi yoo irraa cite rakkoo jabaaf saaxilamuu akka danda'an jiraattonni ibsan. Naannoo Sabbataa dandeettii jiran keessa addaan qoqqoodanii dargaggoota naannoo 200 fi 26 kanatti ishee jiru ati abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii maalatti ibsan. Mana 200 fi 26 dargaggoo fi shamarran naannoo kana jira. Isaan kana waartoleerra waajjira aanaa isaa kan akka birooddiskii kan jiran jira kan akka saayidan diimaa kan jiran jira kan akka waajjira maammaa aannan oomishu jira. Isaan keessatti sagalee hanga 200 qabatamanii. galanii jiru jeelleen iddoo kana keessa immoo manni isaanii keessa jiraatan manoota nama dhuunfaa qarshii 600 akka keessatti sireessanii fi akkan ji'a 3 qofa kan isin dandeenye sana booda of dandeessanii fi jiraachuu malee nama jireenyaa wanti isin kennanii jiru mootummaan fayyadamuu qaba. Ijoolleewwan asirraan kun immoo amma yeroo ammaatti tokkoffaa kophee filtarii isaan kan deemaa jiranii inni isaanii duwwaadhaa kophee sirraan qabanii uummanni waan qabuun itti deemee uffatawwan wantoota adda addaa kan kennaafamee jiranitti jiru kan immoo nyaatiin akkasumatti gaggeessanii kennanii jiru. Kanarraa dubarri mootummaa irraa jiranii fudhatan irraa jiranii akkamitti jiraannaa kan jiru amma ijoolleen baay'een yaada keessa na galanii jiru. Kanas jaaniinni deebi'anii karaa haalaanitti deebi'anii galanii jiru. Itti dabaluun jiraattoonni bulchiinsi magaalaa Sabbataa lammiilee Oromoo kallattii kanaaf qaadimuun shirri sirna wayyaanee keessa jiraachuu akka hin oolle saaxilan wayita lammiileen Oromoo gara magaalattii fidaman uffataa fi soorra dhabuun lammiilee kanniinii jiraattota magaalattii harraase ta'uu himuun hangaarraatti hawaasni magaalattii deeggarsa gargaraa taasisee fi utubaa jiraachuus dubbatan. Gama biroon bulchiinsi magaalaa Sabbataa lammiilee Oromoo kanniin akka ulfa garaa qaban baasaniif dirqisiisaa jiraachuun saaxilame. Hanga ammaatti dirqamatti hannameef okkoluun namoonni ulfa baasanis jiraachuu himuun kanneen rakkoo isaan irra gahaa jirtuun bakka irraa dhufanitti deebi'aa jiran jiraachuunis beekame. Ilmoo garaa qaban akka isaan baasan isaan dirqee qaama kamii maaliif isaan dirqan? Kan dirqamu qaamuma mootummaati bulchiinsuma magaalatti kan kana raawwatee baasisaniiru qaama ofirraa baasaa. Dhiirri dandeessa waan ta'eef dhalatanii akkamitti hojjechuu dandeessu yookaan immoo deessanii daa'ima deessanii akkamitti hojjechuu dandeessanii amma waan of dandeessanii waan tokko jettaniiti kana garaa keessaa baasaa mi'aan baay'ee hundumaa isin kunnamtii hundumaa baay'ee hundumaa keessa qamanii dhufan keessaa
nama tokko sinide dambila saa ojini sin kun namti sin namba rakkoon bifa kana hada miilee oromoo ka'ee fi qabeenyarraa buqqeeffamanii iddoo garaagaraa jiran irra gahaa jiraachuu kan dandeessitohu ibsuun koreen deeggarsaa fi deebisanii dhaabuuf qophooti akkasuma bulchiinsi mootummaa naannoo oromiyaa dhimma kana hordofee furmaata hatattamaa laachuu akka qabu namni garasii dubbifne dhaammatam itti dabaluun bulchiinsi magaalaa sabbataatiis deeggarsa hirmaannaa hawaasaatiin taasifame gara hin mallattii qabu osoo hin taane kaayyoo jirtu galmaan gahuun lammiilee kanneen kunuunsuu akka qabu jiraattonni magaalattii gaafatan. Kan naannoo kanaa osoo isaan ta'in kan naannoo sabbataa kana qofa isaan ta'in karaa biraatti illee wanti mataa fi jiraachuu danda'a waan ta'eef koreewwan dhaabbatantuun gaafatamu qabu koreewwan dhaabbatantuun irratti qullaa'ee wanti kun akka haala kamiin akka deemaa jiru akka gaafatamu akka nama tokkootti akka saba tokkootti kana dhaabbataan lammaffaa immoo maqaa uummata sanaatiin bulchiinsa magaalaa sabbataa namoota sanataa oromoo ta'ee naannoo kanarratti ta'ee kaaree meetira 200 uummata kanaaf dhimaasa jee kaaree meetira 200. Irraa fuudhee ture isaan kun illee maalirraa akka ta'an uummanni uummata naannoo maalirraa biqilee jiru bakka qaburraa kan kennan jiru isaan kana akkamiin akka ilaallamu horiiwwan kun ni beeku moo hin beekan kan jiru akka isinis kanneen jirra kan hojjetan. Hawaasni Oromoo baqattummaan biyya Yemen magaalaa sanaa keessa jiraatan guyyaarraa ayyaana hundeeffama Oromiyaa miidiyaa neetwork kan waggaa arfaffaa bifa ho'aa ta'een kabajaniiru. Baqattoonni Oromoo biyya kana keessa jiraatan rakkoolee saba waraana biyyattii keessatti uumameen dararaa garaagaraatiif saaxilamanis rakkoof osoo harka hin kennatiin waan danda'an hundaan saba isaanii cinaa dhaabbataa turaniiru. Baqattoonni kunneen dhiyeenyuma kana lammiilee keenya shira diinaatiin qeefii qabeenya isaanii irraa buqqa'aniif gargaarsa maallaqaa taasisuun waan danda'aniin deeggarsa gochaa turaniiru. Guyyaa har'aas ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorka haala miidhagaa ta'een kan kabajan yoo ta'u miidiyaa kana tumsuuf deeggarsa maallaqaas taasisaniiru. Akka baqattoonni kunneen jedhanitti fuulduraafis waan danda'an hundaan miidiyaa kana cinaa ni dhaabbanna jechuun dubbataniiru. Guyyaa har'aa biyya Norweey magaalaa Oslootti hawaasa Oromoo biyya san jiraatanii hiriirri mormii bifa ho'aa ta'een gaggeeffamaa oleera. Hiriirri kun kan taasifame gamoo paarlaamaa biyyattii fuulduratti yoo ta'u kaayyoon hiriira kanaa ammoo gocha suukkanneessaa mootummaan abbaa irree wayyaanee uummata Oromoo irratti raawwataa jiru balaaleffachuu fi mootummaan Norweey gargaarsa wayyaaneef taasisuu dhaabuu akka qabu gaafachaa turaniiru. Koree hiriirichaatiin xalayaa hawaasa Oromootiin barraa'ee bakka bu'oota paarlaamaa biyyattiitti akka kennames himameera. Hiriira kanarratti hawaasni Oromoo lakkoofsaan 179 ol ta'an kan hirmaatan yoo ta'u dhaadannoolee garaagaraa dhiyeessaniin akka turan waayilli teenya lattuu bishaan gabaasteetti. Hiriira kana ilaalchisuun lattuun iddoo sanitti argamu waan qindeessite qabdii mee walumaan haa dhageenyu. Guyyaa har'aa bitootessa 23 magaalaa Oslootti hiriirri mormii gaggeeffamaa jira. Hawaasi Oromoo magaalaa Osloo fi naannawaa ishee jiranii mootummaa wayyaanee gochaa mootummaa wayyaanee balaaleffachuudhaaf guyyaa har'aa hiriira mormii gaggeessaa jira.